بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbiitiini. Kun kitaaba Hidayatul Mustafiid fi Ahkaami Tajwiid. Haya, kutaa torbaffaa, faslun fi ahkaami ilmiimi saakinati. Ayyee. Waa'ee miimii sukuunaati gartee. Ayyee, mee maalitta? بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في أحكام الميم في أحكام الساكنة. فصل kun adda baasaa malleetiin fasliidha. قاطع لما قبله jedhe gartee، شارح لما بعده jedhe. Hayyee, ka qara'uu deemnu maali jennaan، في أحكام الميم الساكنة, murtee waa'ee miimii sukuunaati jedhe. Miimii sukuuna qabdu, nuuni sukuunaa tanwiinaa qara'aa turreemi. Waa'ee miimii sukuuna qabdu. Hayyee. Toleme. سؤال. Su'aal gaafiidha. Su'aal gaafiidha jettaan gartee mallee. الميم الساكنة, miimii sukuunaatii fi كم حالة لها، كم حالة فيها jedhe. Miimii sukuunaatiif haala meeqatu jira jedhe, akkaataa meeqatu jira jedhe. Tole. جواب: لها ثلاث حالات. Jawaab deebisaadha، لها, miimii sukuunaa kanaa fi ثلاث حالات, haalowwan sadiitu jira jedhe, akkaataa sadiitu isaanii isiidhaaf jira jedhe garteen mallee. إدغام وإخفاء وإظهار. Hayyee, إدغام jedhe, idgaama tokko qubee boodaa keessatti qara'uu, qubee duraa qubee boodaa keessatti qara'uudha jedhe. وإخفاء dhoksuudha jedhe gartee، وإظهار mul'isnee qara'uudha jedhe. Sadeen kana qabdi jechuudha. Miimiin sukuunaadha. Haalota sadii kana qabdi jechuudha. لها, isii kanaaf ثلاث حالات, haalowwan sadiitu jiru. إدغام وإخفاء وإظهار. Idgaama goona, ikhfaa'a goona, izhaara goona jechuudha. Miimii sukuunaa kana jechuudha garteen mallee. فتدغم في مثلها. فتدغم jechuun ni dhaggamamti، في مثلها jechuun garteen malleetiin fakkaataa akkasii keessatti. Miimi akka isii keessatti ni dhaggamamti. Haayaa, yookaan malli seensifamtee qaraamti jedhe ammallee. Miimii akkasii keessatti jechuudha. Gaafa sana gaa كاملة. Ayyee, بغنة كاملة, gunnaa guutuu taate wajjiniini. إذا وجد بعدها ميم. إذا وجد yeroo argame jechuudha، بعدها booda isiitii، ميم miimii yeroo argame jedhe gartee. ويسمى إدغام متماثلين. ويسمى ni yaamama إدغام متماثلين jedhamee waamama. Idgaama wal fakkaataa akkas jechuun إدغام متماثلين jechuun ما اتحد صفة ومخرجا jechuudha. ما اتحد yookaan ما اتفق صفة ومخرجا, bakka ba'iinsi qubeetilleen ka tokko ta'e, akkuma sifoonni isaallee tokko ta'e. Fakkeenyaaf, miimii miimii keessa daggamu. Amma miimumaa mataa isiidha. Miimii keessa daggamu. Inni kun amma maal ta'e? Miimiin gaa miimiin tokko hundi makrajaanis bakkuma tokko baati. Haya. Sifti isii tokkichuma ka. Kanaafuu gaafa sana إدغام متماثلين jennaan، ما اتفق مخرجا وصفة jechuudha. Haya. Mee maal jettaan? مثاله. مثاله fakkeenyi isaadha jedhe gartee. لهم مثلا. لهم مثلا، لهم, miimiin boodaa duraa sun ka boodaa keessa qaraamte jechuudha amma. لهم مثلا بغنة, gunnaadhaan. Maaliif jennaani, مشدد gaafa sana malleetiin egaa gaafa sana miimii shaddaa qabdu taate jechuudha, tokko tokko keessatti daggamamte. Ayyee. ولا. ولكم ما في الأرض. ولكم ما في الأرض. Akkasittiin ammallee miimiin ولكم jettu suni, ولكم ka jettu sun miimiin duraa sun ka boodaa keessatti qara'amuu jirti jechuudha dagamamtee. Idgaama mutamaasilayni jedhamasi. Akkasuma ammallee diin egaa qaama miimiirraa. Tole. ولكم ما كسبتم. ولكم ما كسبتم، ولكم ما كسبتم isii kana jechuudha. Ayi kun egaa maal jennaani fatudgamu fi mislihaa jechuudha. Ayi maal jettaan? وتخفى عند الباء بغنة. وتخفى inni lammaffaan immoo inni egaa وتخفى ni dhokfamti عند الباء jechuun baa'ii biratti ni dhokfamti jedhe gartee. وتخفى jechuun وتخفى ni dhokfamti عند الباء baa'ii biratti ni dhokfamti jedhe garteetiin egaa. بغنة. Biqunnatin jechuun gunnaadhaan dhokfamti jedhe ammallee gunnaa wajjiniin jechuudha ammallee. وتخفى ni dhokfamti عند الباء baa'ii biratti biqunnatin gunnaa wajjiniin jedhe ammallee. ويسمى إخفاء شفويا. ويسمى ni yaamamti kunis ammallee ikhfaan dhoksuu shafawiyyan hidhiidhaa jedhamtee yaamamtii jee. Ikhfaan shafawiyyaa jedhamtee yaamamti. مثاله. Misaaluhu fakkeenyi isaadhaa jedhe gartee. مثاله Misaaluhu fakkeenyi isaadhaa ترميهم ترميهم laala ترميهم akkasittiin gaafa baay'eetti dhuftee ni dhokfamti jechuudha. Ikhfaan shafawii maa gunnaa wajjin hin jedhu. ترميهم بحجارة. Ayyee. Tol. وهم بالآخرة. وهم لا وهم بال وهم ب إخفاء شفوية jedhamti jechuudha amma asitti. وشبه ذلك. وشبه ذلك kanaa fi kan kana fakkaatan jedhe gartee malleetiin kan kana fakkaatanii jedhe. وتظهر عند الباقي الحروف. وتظهر jechuun ni mul'ifamti عند باقي الحروف jennaan gartee mallee afoowwan harfiin biraa biratti ammallee ni mul'ifamti jedhe. وتظهر jechuun ni mul'ifamti عند باقي الحروف jechuuni. Ay harfiiwwan hafan biratti ni mul'ifamti jedhe gartee mallee. لكنها عند الواو والفاء. لكنها أي وتظهر ni mul'ifamti عند باقي الحروف afoowwan ammallee meeqa qubee meeqa dubbanne qubee lama dubbanne qubee 28 keessaa qubee 26 biratti ni mul'ifamti jechuudha. لكنها garuu immoo أي عند الواو والفاء فاء في واوي biratti أشد إظهارا akka mul'ifamti jedhe. Waa ويسمى إظهارا شفويا. ويسمى يا ماما إظهار. ويسمى نيامم تجد إظهارا شفويا إيغا ويسمى نيامم إظهارا ملئسو شفويا إيرا جلم موامم تقاسين سنن من ليتنك أما عند الواو والفاء أشد إظهارا أكالا من لي ملئفمت قبي كان الرا ويسمى نيامم إظهارا ملئسو شفويا جلم تيامم تجد هاي. مثاله وهم فيها. مثاله fakkeenyi immoo وهم فيها laali وهم فيها وهم فيها إظهارا شفويا jechuudha. Ayyee. Yusammaan yaamti idhaara mul'isuu shafawiyyan. Hidhii irraa jedhamte yaamamti jedhe misaalu baqee wahuma fiihaa wahuma fiihaa ashaddu idhaaran jennee mire faayii fi waawii biratti. عليهم ولا عليهم ولا الضالين عليهم hidhii irratti malleetiin idhaara taate jechuudha. عليهم ولا الضالين. Haya.